Radio dan DHK, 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 Radio HK dapeti kabso itu, kabso duga rabu ramte, media hawa sebelah. kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa egaa kan hordofaa jirtan qophii kenna guyyaa wiixataa guyyaa har'aa isiniif tamsaa jirtudha. Egaa qophii kenna guyyaa har'aa keessatti turtii hayyoota wajjiidhaan akkuma kanaan dura taasaa turree haala wayitaawaa irratti guyyaa har'as keessummaa qabannee isiniif dhiyaanne jirra. Keessummaan kenna egaa kanaan durallee raadiyoo daandii haqaa irratti yeroo hedduudha fi ibsa nuuf kennaa kan turan, xiinxalaa nuuf kennaa kan turanii fi tibbootas darban kanammoo nurraa badanii turanii haalli kallatti hundaadhaan osoo mijatiin walirraa banne malee waluma quba qabna. Obbo Gorasuu Tufaatii, hidhamtoota guyyaa har'aa shakkamtoota argitanii 528 mootummaan hiikuudhaafi waadaa galee jira. Warroottan kana keessa ammoo irra caalaan isaanii naannoo kibbaarraati, nama 413dha. Himannaan argitee akka federaalaatti immoo nama 415 qofa, kan keessaa Oromoon jira, sabni biraas ni jira jechuu. Egaa murteen guyyaa har'aa darbe kun akkuma kanaan dura addawaayiin guyyaa 18dhaafi marii cimaa gaggeesse, marii cimaa ni gaggeessan booda ijjannoo lama qabatee gabbahee ture. Ijjannoo sanis uummataa ibsanii turanii isan keessatti hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman, manni hidhaa maakalaawii akka cufamuu ka'ee dhuudha. Egaa hidhamtoonni siyaasaa gaafas hin hiikaman jedhaman sun har'a gara gulantaa kamitti gabbuhee jira? Ijjannoon gaafas mootummaan biyyatti isan keessatti sirna dimokiraasii fi poolitikaa mihiddaaruun asafaalloo bal'isa jedhe san har'a akkam fakkaatti laata? Warroottan har'a hiikamuuf jiran kana keessallee ulaagota gara afurii ka'anii jiran. Ulaagaa kana keessa ammoo warroottan siyaasaa ilmaan Oromoo qabsoo finiinsaa turan hidhaman, akkasumas hayyoonni adda addaa ka'aman teenillaa taatu kallattii adda addaan hidhaman hiikamuudhaaf jirumoo maaltu yaadamaa jira? Ibsa guyyaa har'aa kanarraati Obbo Gorasuu Tufaan maal hubatanii waan jedhu haaluma waliigalaatiin turtii gabaabduu isaa wajjin taasisuuf jirra nufaana bu'a. Obbo Gorasuu, yoo akkam jirtan? Nageenyi badhaadha fayyaa? Naguma jira atirra, akkam jirta amza? Nageenyi badhaadha alhamdulillah, atakkam jirta? Naguma ammi fayyuma? Naguma jira lakke. Dhiyoo kan wal harkaa babbanne adda bannee dhiyoo kana atileen biisee turte. Haalli turelleen egaa haaluma waliigalaatiin kallattii biraanillee si dhagaa turre, si hordofaa turre. Egamee Gorasuu tibba darbe kanallee waan deemaa ture dhufa tokko tokkoon quba qabda. Ibsa ejjennoo addaawaayiin gaafas baase fi nama ni hiikna jedhan biyyatti san keessatti furmaanni akka argamuudha fi rakkoolee jiran furuudha fi uummatallee dhiifama gaafatanii amma immoo argitanii in hiikna warri jedhan san ulaagaa afurirra kaa'anii akka federaalatti nama 415 qofa hiikaa jiran, akka kaan immoo namni naannoo kibbaa 413 mee san booda irratti itti deebina. Mee haaluma waliigalaatiin murtee isaan gaafas dabarsaniif kaa'aadha kan akkamitti walitti ilaalta Gorasuu? Waan kun guyyuma jalqabaatti jalqabee rakkina adda addaati irratti mul'ata. Ibsa hoo yaadatta ta'ee ibsa gaafa duraa walga'ee gafixanii booda ibsa keenya jedhanii baasan ibsi suni baay'een namni baay'een ibsa TPLF'dha malee kan jara waliigalaa kan taane kan dubbataa ture jira. Achi keessatti waan kun waanuma takkayyuu bifa kanaan ibsame tokkoyyuu hin jiru. Kana jechuun warri TPLF achi keessatti haala tureen dirqamanii fudhatanirree fedhii waan sana akka isaan hin qabnee fi uummataaf ibsuudhaaf irree qophii akka hin turredha. Waan kana kan ibsuudhaaf dirqaman egaa ibsi suni uummataan akka malee fudhatama dhabee boodarra yeroo itti bifa intarviyuutiin haala ture maal irratti akka haasaa turan ibsaniidha kan Hayilamaariyaam waan kana ibse. Egaa ibsees immoo websaayitii isaanii ofiishaalii irratti karaa yeroo 8dha kan deebi'ame sirreeffame. Waan kun sirreeffame jechuun jajal'ifame. Kanaafuu yeroo gadii warra hidhamtoota siyaasaa hin gadhiisne jedhanii miidiyaa biyya alaatti himanii, warra gariin immoo namoota siyaasaa ta'anii yakka adda addaa hojjetan warra hidhaman jedhanii waanuma kanaaf achi garagaltanii idiit godhaa, riidiit godhaa bifasaa jijjiiruudhaaf tattaafataa turanii. Kana jechuun keessatti haala keessa jirutu warra jijjiirran akka barbaadu dhufu barbaadutu achi keessatti isaan dirqee waan kana fudhatan malee akka isaan namni hiikamu, namni maqaa siyaasatiin hidhame akka hiikamu fedhii akka isaan hin qabnedha kan argisiisu. Sana boodas immoo yeroo gabaabaatti waan kun akka hiikamuu fi hidhamtooti
siyaasaa guutuun iyyuu jedhan miidiyaa alaatiif kan ibsame namni maqaa siyaasaan hidhame hundumtuu akka hiikamu walii galanirre haga ammatti waan sun hedun ta'e nafe amma kara torba sadii ta'e ammas hoggaa hiikuu jalqaban lakkoofsa isaa gadi xiqqeessanii akkuma har'a yaadattu BBC faarratti bahee jira nama 15,000 walii gala kan hiikama jedhame garuu kan mootummaa federaalaa hiikuu 15,000 kan immoo 14,000 immoo mootummaa naannoo kibbaatii uummattoota kibbaatii keessadha. Akkuma beekamtu biyya sana keessatti sochii siyaasaa guddaan kan tokkoffaan godhamaa ture Oromiyaa keessatti lammaffaan kan godhamaa ture naannoo Amaaraatti kan biraa immoo bifa adda addaatiin Finfinnee keessattidha yeroo baay'ee adda addaa kan godhamaa ture. Kanaafu warri bakki itti namni baay'een hiikamuu danda'u nama Oromiyaa keessaa hiikamuu qabu silaa nama Oromiyaa keessaa hidhame. Nama naannoo Amaaraatti hidhame nama Finfinnee keessaa hidhame kibba keessatti sochiin kana jedhamu baay'ee miti jechuun guddaan kan hiikamuun irra jiru bakka siyaasaan itti sochii siyaasaa guddaan itti godhamee fi namni maqaa sanaan hidhame guddaan jirudha. Amma akkasii fakkaatu kana jechuun tokkoffaa kan Oromoo kan ammarree dhaga'uudhaaf qophii dhabuu isaanii ammarree dirqamanii kan gadhiisuu hin gadhiisne jedhan kana gadhiisaa jiran malee. Fedhii akka isaan hin qabne waan kan bifa danda'an hin guufachiisuuf dhiphisuudhaaf akka isaan tattaafataa jiran argisiisa. Kun immoo rakkoo jiru hiiku jechuun waan kana fedhii isaaniitiin miti kan dhufe sochii uummati bara yeroo waggoota dheeraadhaaf godhaa ture keessattuu waggaa sadeen kana immoo bifa addaatiin hin godhaa tureetu kana dirqisiise. Ammarree namni maqaa siyaasatiin hidhame tokkorree lamarree achi keessatti hafnaan. Sochiin kun itti fufaa kanaafuu of gowwoomsuun waan isaanirra jiraatu natti fakkaatu. Mee hedduu galatoomii garasu mee ulaagaawwan isaan kaan irraati namni dandamachuu danda'u jira fakkeenyaaf ilmaan Oromoo hidhaman akkasumas itti gaafatamtoonni kallattii siyaasaadhaan hidhamanillee namni amma nu dhagahaa jirru Dr. Mararaa Guddinaa ni hiikna jedhaa jiranii ulaagaa afur kahaanii jiran rakkoowwan uumaman keessatti nama lubbuu namaa hin dabarsin akkasumas ammoo miidhaa qaamaa hin dhaqqabsinii bu'uuraalee misooma gurguddoo mancaasu keessatti hirmaannaa kallattiin kan hin qabne jechuun kun garamitti akeekaa ammallee. Immoo heeraaf seera diiguuf shoora kan hin taphatin himatamtoonni hedduun wanti isaan ittiin himatam kan siyaasaa kunillee biyyatti san argitanii seera diiguudhaa fi biyyatti san diiguudhaaf jechaa turan hojii mootummaan hojjechuu qabu garuu kan mootummaan hin hojjetin hafuudhaan oofamanii kanneen walitti bu'aansaaf okkora keessatti hirmaatan kukkun jechuun maal jechuudha guutumaa guututti namni hiikamu hin jiru eegi warri waan kanaan wal qabatee egaa namni hidhame hin jirre taate maali dhadheeree wanni isaan hiikuudhaaf kahanii waan kanarraa maal hubatu. Tokkoffaa ka ulaagaan afran ta'e kuniyyuu akkuma ati barbaaddetti hiikkattuu dandeessa. Ulaagaa jalqabaa waggaa fudhatte amma namni baay'een waanuma sanaan kasasame jechuun namni hiriira nama afuris ta'e haa bahu waanuma tokko irraa haa godhu sirna heera biyyattii diiguu waan jedhu kanaan isumaan himataa turan nama baay'ee iddoo mingistarii sir'aatuun lama afuris waan jedhan san. Kanaafuu waan ati gootu hundumtuyyuu bifa ta'e tokkoon achirratti dhiibbaa godha jedhee abbaan barbaade hiikuu danda'a jechuun waan kun waan akka litmus peepparii waa wayii keessa gootee kalarii wayii sitti argisiisuu miti. Namni waan kana murteessu sun akkuma itti fakkaatetti hiikkatu bal'isee hiikkatuu danda'a waanuma barbaade. Kanaafu inni mataan isaa namni hiriira biyya sana keessatti baasise namni akka jijjiirraa dhufu barbaade sochii adda addaa namni godhe hundumtuu kallattiidhaan yookaan kallattii hin ta'iniin waan kana godhee jira jedhanii hiikkatuu danda'an jechaadha. Very much subjective waan kun jechuun akkuma fedhii keetitti waan hiikamu wayii tokko waan nama hundaaf kallattiidhaan galuu miti jechaadha. Kan lammataatis akkasuma nama jechuun uummata hirsitanii akkana ta'ee qaamota dinagdee biyya sana gurguddaa keessatti rakkoon uumamee kallattiidhaan yookaan bifa kallattiin ta'een keessatti hirmaatan jechuu danda'anii. Kan sadaffaa ayyee nama harka isaatiin yoo ta'e jechaadha inniyyuu isa qofadha kan kiliirii fakkaatu jechuun kan ifaa fakkaatu. Kan afraffaarree olmoost namni biyya sana keessatti hiriira bahe hundumtuu ayi nama biraatu fagoo taa'ee diyaasporaa taa'ee bakka biraa taa'ee dhaaba wayii qabaatee yoollaa taa'ee akkana isin godhe jedhanii hiikuu danda'an. Kanaafuu ulaagaan taa'an kun akka malee subjektiiviidha jechuun akka abbaan barbaadetti akka namichi waan kana hiiku sun hiikuu barbaadetti hiikkatu waan danda'uudha. Nama hedduu as keessatti danquu kan danda'uudha. Kanaafuu akkuma dura jedhe sana hiikamuun namoota siyaasaa kana qaamni hin feene qaamni olaantummaa dhaaba sana keessattis
biyya sana keessattis qabaataa ture haga danda'etti waan kana dhiphisuu fi murtii kana duubatti deebisuudhaaf rakkoo uumuudhaaf qophaa'uu isaatii fi sanaaf immoo danqaa adda addaa lafa kaa'ataa akka inni jirudha kan argisiisu. Garuu kun rakkoo biyya sana keessa ture hiiku. Jararri hiikun guutumattuu jara hiikunis rakkoo biyya sana keessa ture hiiku. Jarri kun akkanuma lafaa ka'aniiti miti kan hiikamanii nama ajjeesaniiti miti yookaan taphaa fi miti haataniiti miti nama saamaniiti miti rakkina siyaasaa biyya sana keessa ture. Cunqursaa siyaasaa biyya sana keessa ture. Saamicha diinagdee biyya sana keessa ture. Miidhaa biyya sana keessa ture uummatarra gahaa ture ajjeecha. Hidhaa namarra uummattoota biyya sana keessa jiran irratti raawwatamaa ture mormuuniidhaan rakkinni biyya sanaa kan hiikkatuu danda'u yoo rakkoo kana dhaabaniidha yoo cunqursaa dhaabaniidha yoo saamicha diinagdee dhaabaniidha yoo olaantummaa seeraa akka kabajamu godhaniidha yoo seerri biyya sana keessatti akkuma jirutti hojiirra akka inni oolu godhaniidha. Kanaa gangoonatti guututtuu hiikanii rakkoon kun hin hiikkatu ammammoo isaan hiikamuma namaa kanayyuu bifa danda'een danqaa adda addaa ka'anii dhiphisuudhaaf akka isaan hojjataa jiran argisiisa. Kun immoo bakkuma duraan turre sanatti akka inni nu deebisudha boruufiif taani namni silaa eenyu akka isaan baasanii agammaatti namni himannaan isaa kutamee ba'uudhaaf maqaan dhaame Dr. Mararaa qofadha. Haguma fedhe yoo ta'e garuu namni federaalli mootummaa federaalaa gadhiisu 115 waan ta'eef namoota hidhamanii harka federaalaa jiran walii wal bira qabnee waggaa laallu namni 115 waan takkayyuu nama lakkoofsa keessa galuu miti nama hedduudha kan achi keessa jiru waan ta'eef. Maalifiidha warra naannoo kibbaa kana kaas jalatti galchan nama 413 kanaan dura naannoo Oromiyaa keessaa warroottayyi akka adda adda dalagan mootummaan naannoo Oromiyaallee ofii isaati argitee gara nama 20,000 dhaqqabullee hiikee ture. Ammoo asirratti illee ibsa guyyaa har'aa egaa waajjira abbaa langaa federaalaa irraa kennameedhaan naannoleelleen argitee hidhamtoota argitee maqaan galfannee jedhan. Maaliif maqaa galfachuun barbaachise? Wanni kun waan akka federaalaatti isaan hojjetaa turani akka naannottiidha isin wanni isaan amma hojjetaa jiran. Maqaa warra nama 413 hidhamtoota amma warroottan kibbaa kageedii of konsoo kan maaliif as jala galchan? Tokkoffaa naannootti nama harka isaanii jiru. Akka barbaadanitti himannaa isaarra kutanii egaa murtiin irratti darbee murtii sanarraa kaasanii nagaan gadhiisu mirga qabanii ayitiinki naannoon Oromiyaa kana godhaa ture waggaa darbe kana akkuma ati jette sana namoota 10,000 hedduutti kaa'amu naannoon Amaaraa akkas godhuu danda'a. Kanaafuu sun yoomaa waan gaaffii keessa galuu miti kana waliinis waa wal qabatu miti. Kuniyyuu kan argisiisu ammarree lakkoofsa namaa ol guddisuudhaan. Warra isaanii laallanne warra pirogireetivii isaanii keessa hin jirre warra jechuun bakka isaan itti murtii kennan keessa hin jirre sanasattis dabalanii lakkoofsa nama hedduu gadhiisne jedhanii lakkoofsuma ol dabalatuudhaaf garuu warra dubbiin kun kallattiidhaan hin laalle gadhiisaa nama xiqqaan hiikamuu sana dhoksuudhaaf waan godhaa jiranidha. Kan lammataa garuu namni immoo warra achiisuun baay'ee hiikamee namni asii kun hin hiikamne jedhee akka namni warri. Uummattoota kibbaa keessa jiraatuu fi kunirree wal dhabuu godhuudhaaf natti fakkaata. Kanaafuu namni tokkoffaa waan sana tiraappii sana keessa galuun irra jiraatu. Lammata kana yoo namootni bifa siyaasatiin hidhamanii jiran kun jiraate waan naannoon kibbaa godhuudha. Waan murtiin abbaa langaa waliigalaas ta'ee murtii mootummaa federaalaan barbaachisu sanad walgahiin kun iyyuu hin ta'in lammaffaa nama gadhiisaa turani. Sunni as keessa waan jiru miti waan kana laallatus miti jechaadha. Murtii kanas isaan barbaachisu ture kuni kan gadhiifamuu qabu warra harka federaalaa jiru warra naannoo hundarraa walitti qabaman harka federaalaa hidhamtoota jiran keessa ammoo irra guddaan kan jiru Oromiyaa keessa dubbii Oromiyaa keessa ta'een warra hidhamedha. Warra naannoo Amaaraatirraa hidhame yookaan immoo dubbii achi ta'een hidhamedha. Warra Finfinnee keessatti hidhamedha. Kanaafuu sababa amantiitiin haa ta'uu sababa sochii adda addaatiin haa ta'uu warra akka Iskandar Nagaa kana fa'aa dabalatee jechaadha warra Finfinnee keessaa hidhamedha gariini. Bakka dubbiin jiru dhiisaniiti bakka dubbiin hin jirre hooqaa jiranii kuni kan argisiisu hin hiikna jedhanii lakkoofsa namaa himanii garuu warra hiikan sana keessatti rakkoo jiru dhoksuudhaaf waan godhaa jiran natti fakkaata. Egaa biyyatti san keessatti qaamonni kun furmaata finnaaniitiidha kan dhiyoo kanallee ibsa kana baasan. Egaa amma waan kanaan akkamitti ilaalaa jirta mee akkamitti xiinxalte? Wanni kun waan furmaataaf kaawwame moo ammallee biyyatti san gara okkora biratti gara uummanni keenyalleen gara qabsoo gulantaa attaanutti itti ce'uun ala carraan bira jiru jira. Oppidiyoo waan kana keessatti immoo irra ejjettee humna horattee gabbaatee wanni siin taasisuu dandeettu jira.
haga ni argutti warri ogganno pidi wa majru kuni waan humna sani kessa juru waan dandeetti sani kessa juru I think murano da waan goda jiran natti fakkata jechuun waan bu'an amma arga juru kuni yu sochi ummati goda ture waliin dabalate waan isaan irra achi keessatti goda jiran waliin wal qabate jechuun ummataaf isaantu buuse jechuu danda'ama jechuun kuni uma uguma ifa jiru fakkata torballa banka keessa ibsa ummataaf godhamaa ture irratti rakkina ummata keessa jiru waan ummati jedhu sana hundumaa keessayyuu obbolammaan sirmatti dubbataa ture kanaaf taaffii sana ammas itti fufan jedhee yaada waan addaa waan kana isaan duubatti deebisu waan jiru irratti fakkaatu ummatis immoo ummati oromoo qofa hin taane ummati biyya sana amma isaa waliin jira kanaaf warra achi keessa jiru warra sagalee ummataa dhaga'uu danda'u warra ummata waliin dhaabbatuu barbaadu akkuma isaanii kanatti isaan waliin ta'anii keessaan waan danda'an waan itti fufsiisuun irra jiraatu natti fakkaata. Ammarree kan argaa jirru rakkoo kana furuudhaaf warri olaantummaa sekuuritii olaantummaa waraana qabaataa ture waan suni amma harkatti suuta suuta diigamaa ture olaantummaa siyaasas qabaataa turanii amma waan suni harkatti diigamaa afaan isaanii hidhamaa ibsumayyuu dadhabaa deeman bakka bakkatti socha'anii waan akka barbaadan duraan godhaa turan sun harkatti caccabaa deeme ammarree fedhii isaaniitiin duubatti deeman jechuun hin danda'amu ammarree warra keessa jirus warra ala jirus aga danda'anitti dhiibanii bakka turanitti deebi'uudhaaf tattaaffiin isaan godhan kun waan duubatti deebinatti kanaafu qabsoonni bifa barbaachisuun ummati waluma dhaggeeffataa itti fufuu waan irra jiraatu natti fakkaata keessaanis alaanis jechaadha waan kun rakkoo biyya sana keessa ture hundeettii kudhaaf ammarree qophiin gama warra duraan rakkoo uumaa tureen waan mul'atu natti fakkaatu kanaafu nuti warra achi keessaa tattaafatu jara danquun irra jiraatu sochii jarri godhaa jiranii fi turan gargaaraa wal dhaggeeffataa waan danda'ameen immoo sochii alaayis haa ta'u keessaan ummati godhu immoo wal dhaggeeffataa tuma itti itti fufuu waan irra jiraatu natti fakkaata rakkoon kun bakka kanatti dhaabbataa waan jiruu fi jarri rakkina jiru kana ummataaf jecha dhuunfaan ofiisaaniituuf iyyuu jecha sirreessuutu irra ture sana sirreessuudhaaf ammarree qophiin baay'een irraa mul'atu. Tole egaa mi'a haaluma waliigalaatiin gulantaa ittaanu kana keessatti ummanni keenna kallattii hundaadhaan egaa akkuma atamallee nu dhaamaa jirtu mee maal taasisuutti irraa eegama ummanni keenna qabsoo kanaan durallee egaa haaluma walootiin bakkuma hundaati ummata keenna buqqa'ee kanallee qubsiisu keessatti ammallee shoora guddaa taphataa jira egaa mirga abbaa biyyummaa isaa kabajsiifachuudhaan gaafiiwwan mirga isaa kallattii hundaan sarbaman deebisee gonfachuudhaaf ummata irraati maaltu eegama. Rakkina guddaatu jira jechuun rakkoo siyaasaatu biyya sana keessa jira rakkoo siyaasaa yeroo dheeraadhaaf uummattoota biyya sana miidhaa turetu achi keessa jira kan oromoo addatti oromoon siyaasaadhaan cunqurfamaa diinagdeedhaan saamamaa guyyaa halkanii guyyaa ajjeefamaadha kan ammaas ga'e ammarree bifa adda addaatiin waan sun itti fufee jira uummattoota biraatis rakkina wal fakkaataa irra jira isaan sochiin qabsoon godha. Suni amma mootummaa kana hudhee akka inni dirqamu godhee jira sana qofa miti qaamota duraan mootummaa sana keessatti hirmaataa turan akka isaan ejjennoo isaanii sanii uummata waliin dhaabbatan godhee jira waan kun aannanii fi viidiyoo biraa sirriitti mul'ataa jira keessa yoo hoogganaa olaanaa biraatti tokkoffaa waan kana waliin dhaabbatu jalqabe kuni bifuma kanaan itti fufuu qabanii ofii achi keessatti irra waliin dhaabbataa uummata waliin irra dhaabbataa jijjiirama keessaan fiduudhaaf tattaafatan kan itti fufuu qabanii uummatis. Wal dhaggeeffatee waan jarri godhuu barbaadu uummattoota biyya sana keessa jiran walitti buusuu oromoo fi uummata oromoo keessa jiraatu walitti buusuu namni akka hin eegne godhanii sababii sanaan godhanii waraana keessa galchanii rakkoo biraa keessa galchuu waan tattaafataniif uummati namoota oromoo hin ta'in isa keessa jiraatan kabajaa mirga isaanii eegaa sochii godhamu keessatti of eeggannoodhaan godhaa. Sochii mootummaa kana keessa qaama miidhaa haga amma uummata irraan gahaa ture fuuldurarree gahuudhaaf olaantummaa isaatti fufsiisuudhaaf tattaafatu kanarratti qofa xiyyeeffatuudhaan akka waan isaan uummataaf uummata walitti buusanii uummata oromoo keessa jiru amantiidhaan haa ta'u sabaaf sabaan haa ta'u bifa adda addaatiin walitti buusanii waan kana danquu fi sochii kanaan jijjiiruudhaaf tattaafatan kana. Akka akkas hin taane namni uummati ala jirus uummati biyya keessa jirus wal dhaggeeffataa warra achi keessaa sochii godhaa jiru
gargara waan immoo isaan karaarra dabanirre yaada kennaafi I think sochiisaa itti fufu waan irra jiraatu natti fakkaata marree qabsoonni hedduu toofa. Hedduu galatoomii gara osoo hin gaafatiin ammallee wanni akka biraan dabarre akka hayyuu tokkotti mee akka haaluma olii galaatiin xiinxalaa jirtutti biyyattii san keessatti egaa wanni akka mootummaatti mul'ata fuulduraa ilaallu kana malee qaamni biraa argitee qaama mootummaa biratti boodan jira fakkaata ka muummicha ministeeraa Barruu san yeroo 8 jijjiirsisu kan murtee amma dheen gadde darbe san har'a murteessan gaddeebisanii kunoo nama 115 galchan mee haaluma waliigalaatiin wanni an jechuu barbaade mootummaan naannoo oromiyaa warra qaamota argitee hidhannoo guutuu qabanii fi waajjira nageenya biyyattii sanii to'atanii kabooda sanii namni illee hin argine argitee kaayilamaa ramamu kana dura ka'anii dhiibbaa isaan irratti gaggeessaa jiru kan akka miidhaan argitanii irra aanuu danda'an fakkeenya gara gulantaa seeraatiin haa ta'atu akkamiin irra aanuu danda'an gara ammoo argitee humna uummata kana humni qabsoon uummata oromoo kun isaanidhaaf faayidaa guddaadha isaanillee itti fayyadamanii amma itti makamanii uummata wajjiin hiriiraa jira. Akka miidhaan wal hidhatee deemuu danda'a oppiduummaan kunuutume aga gajjallatti bar qajeelumni isiirraa mul'ataa hin jiru ka ganda keessattillee amma ka godina keessattillee oppiduu taate uummata irratti shiira xaxaa jirtutti jira waan kakkana hunda akkamitti walitti hidhuu danda'an garasu. Waa lamaa sadii godhuu danda'ama tokkoffaa sochii sana keessatti hojii mootummaa biyya sana keessatti godhamu kana keessa qaamota akka paartii kana keessaa baasanii paarlaamaatti deebisanii warri paarlaamaa keessa jiru kuni irra jireessa isaanii nama naannoo Oromiyaatii fi No, amaratti achi dhufe adda addaatiin akkaataa itti filaman irratti nuti hundi baay'een komii qabaatuu dandeenya garuu waan ta'ee maqaa uummataatiin bakka sana jiranii akka sagalee isaan uummataadhaan aanu biyya sanaa ol aanaan kan jiru harka jaraa waan ta'eefi tokko waan sana harkatti deebisuudha. Paarlaamaa harkatti deebinaanii paarlaamaanii jijjiiruu danda'a riifoorma godhuu danda'a nama achirra jiru kaasuu danda'a keessa isaa kompoozishiniin isaa jechuun. Jiru kun akka jijjiiramu godhuu danda'a. Kan biraa qaamni isaanii mootummaan kun jechuun gartuun olaantummaa siyaasa biyya sana keessatti qabaataa ture kun itti fayyadamu gartuu xiqqaadha. Isas paarlaamaan kun jijjiiruu danda'a. Nama achirra jiru sana kaasuu danda'a. Namichi achirra jiru kun keessayyuu kan tikaa kun nama dhaaba siyaasaa tokko keessa jiru. Nama dhaaba siyaasaa sana keessatti immoo Central Executive Committee jiru. Nama ruuling paartii keessattirree executive committee keessa jiru kan immoo maqaa eegumsa nageenya eegumsa biyya sanaatiin informeeshinii fi jechuun odeeffannaa kan nam tokkee haa ta'uu kan qaamota kan mootummoota federaala sana keessa jiran haa ta'uu kan biyya alaa ta'uu bifa adda addaatiin argatuudhaaf bajata sanaan hojjatee. Beekumsa biyya eeguudhaaf argate sana informeeshinii odeeffannoo biyya waliigal nageenya biyya sanaa eeguudhaaf argate sana olaantummaa gartuu tokkootii fi oolfatti itti fayyadamaa jirudha. Kuni waan seeraan alaadha. Kanaafuu inni advantageii waan bajata mootummaa sanaatiin bajata nageenya uummattoota biyya sanaa eeguudhaaf itti kennameen meeshaa nageenya uummattoota biyya sanaa eeguudhaaf itti kennameen. Olaantummaa gartuu tokko biyya sana keessatti fidaa jira. Kanaafuu kun seeraan aladha. Paarlaamaa waan kana akka inni dhaabsisu godhuu qabanii warra oppidoo taasisan warra namni waan kana itti yaaduu qaban jechuun qawwee waliigalaa eegaa jedhameen inni eessaa eeggatee warra biraa ittiin akka godhaa jira jechaadha. Kanaafuu waan kun hundeetti jijjiiramuu qaba. Waan kun seeraan ala biyyuma kamitti waan akkanaa waan ta'u natti fakkaatu tokko waan sun jijjiiramuu qaba. Sana immoo paarlaamaatti fayyadamanii jijjiiruu qabanii. Oppidiyoon gubbaarraa haga gadiitti akka namni wal dhaggeeffatu namooti uummata miidhan warri ergama diinaa bakkaan ga'an akka haga gadiitti ka'anii fi nama hiraarsuun akka dhaabbatu I think barsiisuu qabanii. Lammata humna ittisaa kan jarraa jiraatan malee jara uummata Oromootu jira. Amaaratu jira warra kibbaatu jira jirri kun hundumtu miidhaan kun kan godhamaa jiru jira kanarratti waan kun akka dhaabbatuudhaaf namoota sadarkaa ofiisaraatti waldaalaatti jiran haa ta'uu sadarkaa qolan waldaala gadiitti jiran haa ta'uu sadarkaa miseensa waraanaatti jiran haa ta'uu akka isaan odeeffannoo gahaa argatan akka waan deemaa jiru kana sirritti beekanii fi. Ergamanii nama isaanii ajjeesu obboleewwan isaanii ajjeesu irratti akka isaan hin hirmaanne I think sirriitti informe godhuutu irra jiraatanitti fakkaata.
haga gaditti mo seminari adda da kennu fidan akka rakko ummata ratti umne ummata kanira arsine erga madina akka bakkan ingenye of kesetti godu qabani warra walin hojjetanirre warra nanno amara ta'u warra kibba ta'u bifu makanan isanirre tirre yaada sani waljijiru dan achi kesetti tumsa wali godu dan qabso kessa godan kana bifu saran tifufu qabani ummati simmo namoota misensa waraana taane achi keessa jiran kana akka inni bifa adda ta'een information ergatu akka bolewwan isaan ajjeesne I think bifa adda ta'een ergaa itti erguu waan irra jiraatu natti fakkaata. Hedduu galatoomii wanni tokko immoo argite gaafii irraan gaafiindi dhalataa jira gara suudhiifama. Kanaan dura akkuma argitanii qabsoo biyya keessa geggeeffamaa jiru san itti gaafatamtoon hoogganoonni nuudha jechuudhaan biyya alaarraa akka dhaabattillee haa taatu akka jaarmayaattillee haa taatu dubbachuun sun qeerroo irratti argitanii tarkaanfii adda addaa darkaa fudhatutti dhaqqabame jira. Dhiyoo kanallee immoo yoo yaadattu taate hiriirri mormii tokko waamame hiriirri mormii sun argitee shiira diinatti keessa jira osoo jedhamu wayyaan. Illeen hedduu itti fayyadamte wanni sunillee ragaan adda addaa hedduu itti qabame ammaan tan immoo wayyaaniin kunoo kaatee qeerroo kun maalidha qorachuudha qabna jechuudha naga godina Harargee baahatti argitee gabbo'aa jirti egaa qeerroo qorannoodhaaf amma yeroo ammatti wayyaaniin qorannoo irra gaggeessuudhaaf duula jalqabde kan qeerroo kana nutti ijaare jechuudhaan akka jaarmayaattillee haa taatu akka dhaabattillee haa taatu alarraati biyyoota alarraati dubbatamuun kun. Qabsoo uummata keenyaadhaaf maal fayyada waan kanarratti ergaan adda barsitu maali. Tokkoffaa waan beekamuu qabu namni wayii tokko kan namni wayii tokko asii anatu hoogganaa jira jedheerree jechuurree baate jarri nama miidhuu barbaadanii hin dhiisanii hin miidhanii tokko kan beekamuu qabu isadha. Lammata akkasuma ta'u malemmoo diina kee sababii wayii nama miidhuudhaaf sababii wayii isaaf ragaa ba'uun. Isaaf karaa banuun immoo rakkoo mataasaa danda'edha. Kanaafuu warra akkas godhurree waan godhu kuni waan isaan dubbatan kuni waan inni godhu rakkoo inni uummata irratti fidu beekuun irra jiraata. Lammata garuu jarri jedhanirree jechuu baatanirree jarri waan godhanirraa duubatti hin deebi'anii isadha tokko kan beekamuu qabu. Qeerroon akkuma kanaan dura bifa adda addaatiin dubbatamaa ture qeerroon jaarmiyaa siyaasaatii miti. Uummata biyya sana keessa jiru dargaggootadha. Biyya sana keessatti namni. Miidiyaan eejiin Oromoo ogaa 16 namni oggaan isaa 34 baay'een isaa parsantii 83 Oromoo keessatti 34dha. Namni immoo oggoota 25 kana keessa dhalate gara parsantii 64 gaha. Kun hundumtuu namni fuune hundi qeerroodha. Kanaafuu nama kana hunda sakatta'anii waan isaan jiru kun waraana uummata guutuu irratti banuu ta'a. Kanaafuu tokkoffaa qaamni kana godhaa jirurre akka waan kanarraa dhaabbatu. Qaamni mootummaa naannoo Oromiyaa haa ta'u, OPDO haa ta'u, uummata biyya keessa jiru haa ta'u waan kun isaan hin baasu jechuu qaba. Kan biraan immoo warri ala taa'ee sochii adda addaa kana keessatti bifa adda addaatiin gumaachus dhaabni siyaasaa adda addaa jira. Namootti dhuunfaa adda addaa jiranii waan godhan waan inni uummata irratti fidu waan godhan sana waan ofii yaadan qofa hin taane rakkina inni uummata irratti fidus. Diinaa fi akkamitti akka inni meeshaa ta'us yaadaa waan dubbatan waan barreessan of eeggatanii waan kana keessatti akka gumaachan goone of eeggannoo cimaa waan godhuun natti fakkaata. Kana warri kana godhan akka malee tokkotti of eeggatuu qaban jedhee yaada. Iddoo galatoomii obbo Garasuu Tufaa egaa sagantaa kanaarratti nu argamtee ibsaa bal'aaf bareeda kan haala wayitaawaa irratti nuuf kennu kan keetii fi maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin hedduu si galatoonfannaa horii bulii deemanii egaa dhumarratti uummata keenya biyya alaa keessatti argamullee waan jettuun eegii qabaattee carraa dhumaa sii kenna. Rakkinni biyya sana keessa jiru rakkoo siyaasaa jira rakkoo diinagdeetu jira rakkoo nageenyaatu jira jechuun namni guyyaa guyyaadhaan biyya sana keessatti du'aa jira miidhamaa jira waan nyaatu dhabee rakkataa jira hiyyummaan hammaataa jira guyyaadhaan rakkoon diinagdee kun akka malee hammaataa waggaa lama sadee dhufu kanarra hammaataa deemuu danda'a rakkinni siyaasatti irraa akkasuma kanaafu biyya sana keessatti rakkoo kaaga dheeraadhaaf biyya sana keessa ture kana hundeedhaan hiikuudhaaf. Biyya nagaa biyya namni mirgi isaa itti eegamee nagaan oolee buluuf keessa jiraatu namni nyaatee keessa buluu keessa jiraatu uumuu deebisanii ijaaruudhaaf namni bakka jirutti hundee rakkoo kana asirratti hubatee akkamitti rakkoo kana keessatti akka gartuuttis ta'e akka namtokkeetti as keessatti akkamitti gumaachina waan jedhu kana irratti bakka jirutti wal mari'ataa waan bakka barbaachisetti wal gargaaraa waan godhamu irratti wal mari'ataa. Dhaggeeffataa sochii godhuu waan irra jiraatu irratti fakkaata kan biyya keessas kan biyya alaa jirus
kan qaama mootummaa keessa taa'ee uummataaf hojjetaa jirus bifuma sana wal dhaggeeffataa waan bakka gargaarsi isa barbaachisutti wal gargaaraa waan deemu jiru irratti fakkaataa. Yeroon kun yeroo balaan guddaan as deemaa jirudha. Kanaafuu yeroo kamiyyuu ol itti gaafatamummaan namatti dhaga'ame waan fuuldura dhufuurratti xiyyeeffatanii of eeggannoodhaan hojjetuun nurra jiraatudha jedhee yaada. Hedduu galatoomii nagaa keessa naa jiraadhu yeroo birallee deebinee wal arginaa garasu kennaa hayyee horii bulii deebanne gaatti. Ayyaayyaa tirree ulfaadhu. Galatoom hedduu galatoom. Ayyaayyaa. Raadiyoo dandii haqaa.